Allaatti haadha koo nagaa keedha ilaammee kubboonni isa kan laqamteedhaan fudhachuu nan danda'a. Maal dhufteeti? Maal barbaadde? Sukkaaraa fi zayitiidha minni kun. Lakki lakki kunoo salphii taaksii. Maaloo maaloo gooftaa na fuudhii badi taaskee eeguu firiirra dhaabbattuurri maaloo ya laqamtee koo nan badde. Lukaan immoo hin deemtuu gaamma dhaabbattu. Okkee paastaa birrii 10 amman buusa carraa keessa yaallaa. Amman buusa birrii 10 10 okkee paastaa. Okkee paastaa. Qoccii dhiisika. Jazibaa. Carraa keessa yaalaa birrii 10 10 okkee paastaa amman buusa raachuun faayyuu kutaniiru maskiinfaa. Qoccii kamittiin na laalti. Birrii 10 10 amman buusa. Eh? Hojii sin kadhadhaaree soqaa nagaa keedhaa birrii kudhanii maaloo carraa keessa yaalaa okee paastaa ammaan buusaa. I maaloo hin sodaattin taa walla garraga. I sinii kuttuure maaloo waan inni ittiin galuun argadhe dhikkaayin maaloo. Eh Boos boos jedhu minirree walli laqqamtee sakkakee birrii 10 maaloo kutti. Qoccii alla laaltarree. Ani kunoo guntuta koo akkas godheen jira isa kam akkas jechuu barbaadda. Qocci. Maani kowaasii ilaalaa jiru warri na ilaalaa jiran immoo hoccii. Amma raaseen nama baasa carraa keessa yaala. Birbirsa gooroota amman baasa carraa keessa yaalaa'e. Hocii isa moogaan inni hoogganaayin hundi keeyyuu. Carraa keessa yaalaa qarshii 10 10 okkee paastaa amma carraa kee mokkorre boleessa. Na biraa na fi nana sodaadha. Kottu. Carraa keessa yaalaa qarshii 10 10. Carraa keessa yaalaa qarshii 10 10 amman baasa. Name thank you. Carraa kee yaalli qarshii 10 10 laqamteedhaan fidee dhufe okkee paastaa ammaan baasa. Badi baan kolfiin daa'ima sitti. Badi. Amma raachuun faayyuu kutan naaf yaadiyyuu kutee ragaan kutti. Birrii kudhaniin kutti. Eh. Achi badi bosammoo gaan sin kadhadhammoo soqaa. Qarshii 10 10. Okkee paastaa amma. Lo gooftaa koo. Namatti tolta garuu dhugaa. Carraa keessa yaalaa qarshii 10 10 okkee paastaa jechuudha amman baasa. Naaf yaadiyyuu kuteera jechuudha. Birrii 10 10. Qumaartenya. Carraa kee yaalle obboleessa koo qarshii 10 10. Asirri birri ነው። Eh? አትፈልግም? የምር ስለ እውነት በል እስኪ። በስመ አብ ና አንተ አንዴ ውሰደው፣ አንዱ ውሰደው መርጠህ ማለት ነው። አዎ maaloo maaloo gooftaatti bashkadittii maaf hin baasiin silaa awwaalchumti koomee maaloo eessa jedhee laata mucaan silaa piyaasaa mataa awwaalchi koo.